jalqabni jaalalaa ija, iji ni ilaalti. Ergasii yaanni sammuu keessatti ni bilchaata. Kanaan jaalalli jireenya laata. Jecha jaalala jedhu yeroo baay'ee miira hedduudhaaf haala garaagaraatiin maahitti baana. Jaalalaaf kan hin geerariin yookaan hin faarsiin jira jechuuf nama rakkisa. Jaalala jechi jedhu kun miira baay'ee walxaxaa kan qabuu fi jireenya dhala namaa keessatti bakka guddaa qaba. Kanaafuu ergaawwan nama dadammaqsan sirboota, geerarsa, walaloo adda addaa fi faaruu hedduun katabamuu isaaniif sababa ta'eera. Gama amantaan haga wareegama lubbuutti lallabameera. Jecha aan lubbuu koo caalchiseen si jaalladhaa jedhu dhageessanii beektuu laata? Aan baay'ee na raacha, miira lama qaba. Shooshilachuu fi wal goyyomsuu. Wal makaadha. Ana garuu kan na hawwatu miira yookiin jecha akka ofii kottan si jaalladhaa jedhudha. Inni na amansiisa.